Akkam nagaa jirtu hundi keessan biyya alaas biyya keessas kan jirtan hundi keessan bakka jiraatanitti nageenyi keessan saniif haa baay'atu. Viidiyoo kana keessatti qubeewwan dubbachiiftuu afaan Oromoo waliin baranna. Kanaaf jalqabarra kaasaatii biirii fi dabtara qabachuun dagatiina barreessaa utuu deemtan baay'ee isin fayyada jechuudha. Waan tokko barreessaa deemtu taanaan faayidaan inni tokkoffaan dafee sin gala sammuun keessan dafee qabachuu danda'a jechuudha. Faayidaan inni lammaffaan immoo qubni keessan barreessuu danda'uu qaba. Amma barattoonni baay'een yeroo barsiisnu kan nu mudatu jechuudha. Quboota jiran qubeewwan jiran hundi isaanii sammuu isaanii sammuu barattoota keessa jiru. Garuu barattoonni sun immoo barreessuu hin danda'an. Qubni isaanii sirriitti barreessuu hin danda'u jechuudha. Kun immoo rakkoo qaba. Fakkeenyaaf waan tokko sammuudhaan beektu miti. Sammuun keessan immoo dagachuu danda'a. Kanaaf waan sana barreessitanii qabachuun dirqama miti. Boris akkasiin fayyaduu fi baasii baastan, galii galchitan, waan garaagaraa barreessitanii kaawwachuu qabdu. Kanaaf qubni keessan barreessuu danda'uu qabaa jechuudha. Kanaaf waan lama dagachuun qabdanii tokko sammuu keessanitti qabachuu, lammaffaa irratti immoo qubni keessan waan sana waan sammuun qabate suni waan sana sirriitti lafa keessanii barreessuu danda'uu qabdu kan jedhu waan lama gaafachuu qabdu jechuudha. Kanaaf qubeewwan dubbachiiftuu barannaa jechuudha. Sirriitti na hordofaa. Akkasumallee namoonni karaa keessaan dhuunfaatti barachuu barbaadan yoo jiraatan lakkoofsi keenya Duwwaa 971 WhatsApp, Telegraamii irratti nu argachuu dandeessu. Gara barumsa keenyatti deebina. Shittii kana otoo fudhattanii isaan kana jechuudha. Isaan kun hundi isaanii qubee dubbachiiftuu jedhamu. Qubee dubbachiiftuu hundi isaanii jechuudha. Dubbachiiftuu. Amma hundi isaanii tokkuma garaagarummaan qabanii warri gadii kunis jechuudha. Garuu isheen jalqabaa kuni qubee dubbachiiftuu gurguddaa jedhamti. Gurguddaa. Qubee dubbachiiftuu gurguddaa jenna. Qubee dubbachiiftuu gurguddaa jenna. Isaan kana immoo qubee dubbachiiftuu xixiqqaa jenna isaan kana. Qubee dubbachiiftuu xixiqqaa jenna isaan kana jechuudha. Qubee dubbachiiftuu xixiqqaa jenna. Isaan kun immoo qubee dubbachiiftuu gurguddaa dheeraa jenna. Dheeraa al lama barreeffamee jira waan ta'eef dheeraa jenna isaan kana. Qubee dubbachiiftuu gurguddaa dheeraa jenna. Isaan kun immoo qubee dubbachiiftuu xixiqqaa dheeraa jenna. Qubee dubbachiiftuu xixiqqaa dheeraa jenna. Garaagarummaan isaanii kana ishee. Kanaaf sirriitti barannaa garaagarummaan isaanii maali kan jedhu sirriitti ilaallama immoo. Fakkeenyaaf shittii kana otoo fudhattanii isaan kana jechuudha warra jalqabaa kana. Amma isaan kuni qubee dubbachiiftuu gurguddaa jenne miti. Maqaan isaanii A jenna shittii jalqabaa kana. A jenna. A shittii kana E jenna. Shittii kana I jenna. Shittii kana O jenna. Shittii kana U jenna. U. U. Shittii kana immoo amma hundi isaanii qubee dubbachiiftuu gurguddaa jenna. Isaan kun immoo xixiqqaadha. Qubee dubbachiiftuu xiqqaa A, E, I, O, U jenne miti. Isaan kun immoo hundi isaanii jechuudha. Isaan kuni hundi isaanii dheeraadha miti. Qubee dubbachiiftuu dheeraa jenna. Gurguddaa ta'ee dheeraa. Qubee dubbachiiftuu gurguddaa dheeraa jenna. Sagalee kana immoo qubee dubbachiiftuu dheeraa jenna miti. Qubee dubbachiiftuu xixiqqaa dheeraa jedhamu jechuudha isaan kun. Garaagarummaan isaanii fakkeenyaaf waan tokko yeroo dubbisnu yookiin immoo yeroo dubbannu bakka itti sagaleen keenya sirriitti dheeratu yeroo sana dubbachiiftuu lama galchinaa jechuudha. Dubbachiiftuu lama galchina bakka itti sana. Garuu fakkeenyaaf laga yeroo jettan laga yeroo jettan amma baay'ee dheeraa miti laga. Laa tokko, A tokko, gaa tokko, A tokko fudhannaa jechuudha. Laga gabaabaadha waan ta'eef. Laagaa yeroo jettan immoo laagaa hin dheerata miti hin dheerata. Yeroo sana dubbachiiftuu lama fayyadamnaa jechuudha. Laa jennee achi A lama barreessinaa achi gaa achi A lama barreessinaa jechuudha. Hin dheerata waan ta'eef. Garaagarummaan isaanii kana jechuudha. Waan tokko dheeraadha taanaan yeroo dubbannu yookiin immoo yeroo dubbisnu hin dheerata.
arrabni keenya dheeressee dubbisa taanaan waan sana bakka sanaa dubbachiiftuu lama galchuu qabnaa jechuudha. Dubbachiiftuu lama galchuu qabna bakkattii sana dheeratti waan ta'eef. Garuu gabaabatti taanaan dubbachiiftuu tokko fayyadamna. Kun amma dheeraa fi gabaabaadha miti. Garaagarummaa dheeraa fi gabaabaa baranne waan tokko yeroo dubbannu yeroo dubbisnu dheerata taanaan dubbachiiftuu lama fayyadamnaa jenne gabaabbata taanaan dubbachiiftuu tokko fayyadamnaa jenne. Gabaabaa fi dheeraan garaagarummaan isaanii kana yoo ta'e qubeen guddaa fi xiqqaanoo dubbachiiftuu guddaa yeroo akkamii fayyadamnaa dubbachiiftuu xiqqaa yeroo akkamii fayyadamnaa isa jedhu kun immoo waan tokko fakkeenyaaf barreessuu yeroo jalqabnu fakkeenyaaf abbaa yeroo jennu yookiin immoo obboleessa ilma yeroo jennu dubbachiiftuu miti obboleessa yeroo jennu amma oon isheen jalqabaa oon dubbachiiftuu abbaa yeroo jennu fakkeenyaaf isheen jalqabaa dubbachiiftuu miti ilma yeroo jennu isheen jalqabaa dubbachiiftuu miti isaan kuni jalqaba irratti qubee gurguddaadhaan barreeffamuu qabu dirqama. Jalqaba irratti yeroo barreessinu jechuudha. Isheen jalqabaa qubittiin jalqabaa qubee guddaa ta'uu qabdi. Dubbachiiftuu qubee guddaa ta'uu qabdi jechuudha. Achi ittaansanii immoo dubbachiiftuu xixiqqaa itti fufnaa jechuudha. Akka barbaachisaa ta'etti dubbifamaas galuu danda'a. Dubbachiiftuunis galuu dandeessi miti garuu isheen jalqabaa qubee guddaa ta'uu qabdiidha. Qubee guddaadhaan jalqabnee achi qubee xixiqqaadhaan itti fufna. Garaagarummaan isaanii kana. Kanaafi namoonni singallee yoo jiraate WhatsApp, Telegiraamii irratti kanaaf namoonni gaaffii gaafattan yoo qabaattan akkasumallee karaa keessaa karaa dhuunfaatti parsanaalii barachuu barbaaddu taanaan laayivii Google Meet fi Zoom fayyadamuudhaan laayivii barsiisaa jirra waan ta'eef namoonni barachuu barbaadan yoo jiraattan akkasumallee maatiin ijoollee keessan barsiisuu yoo barbaaddan lakkoofsi keenya Duwwaa 971 al takka dandeebi'a. Duwwaa 971 WhatsAppii, Telegiraamii, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Biyya jiraattan keessa teessanii ijoollee keessan barsiisuu dandeessu. Kanaaf baay'ee isin fayyada. Namoonni Ameerikaa keessa jirtan, Awurooppaa, biyya Arabaa keessa jirtan, biyya keessas kan jirtan hundi keessan yeroo seentan wajjumaan barattoota garaagaraa yeroo argitan baay'ee isin gammachiisa. Barataan inni tokko Kanaadaa keessa jira, inni tokko Jarman keessa jira, inni tokko Saawuz Afrikaa keessa jira. Garuu bakka tokkotti dhufanii yeroo isaan baratan baay'ee isin gammachiisa. Gaaffii garaagaraa gaafatu, muuxannoo garaagaraa waliif qoodu waan ta'eef baay'ee isin gammachiisa. Dhugaa dubbachuuf baay'ee isin gammachiisa. Yeroo dhuftanii ilaaltan immoo baay'ee kana caalaa gammachuun isinitti dhaga'amuu danda'a. Kanaaf WhatsApp, Telegiraamii irratti nu argachuu dandeessu. Akkasumallee YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuu. Viidiyoo haaraa upload yeroo goonu notification isin qaqqaba waan ta'eef YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatina. Baay'ee galatooma.